Ashama akkam jirtu nagaa keessan fayyaa keessan waan tokko na ajaa'ibsiitanii duukaa bahee waraabaa jira jechuudha. Maal si ajaa'ibsiisu jettanii abbaan hibbuu har'a waldaa isaaniif waldaadhaaf waggaa 7ffaa iddirii dhaabbatanii jiru. Iddirii waggaa 7ffaa isa kabajataa jirani waan inni baatee tollee bulaalaa karaa dudduubaa jechuudha. Nu arga nuti seesee gara irraa fagaanneet kaameraa zuumidhaan waraabbataa jira. Irraa baay'ee fagaannee jirra jechuudha. Garuu safeedii isaa baatteet bishaan bitataadha. Bishaan bitaa amma gara mana daabbootti fiigaa jira. Nu argine jechuudha. Nu argine nannoo jedha jechuudha. Fiigaa jira na ajaa'ibsa. Dubartoonni keessan jiran immoo maalumaaf inni qofni hin barreessaa hojjetan waan gudiin ilaalaa ture. Innaa amma mana dhufeeti safeedii naa kennaa wannoo naa kennaa jedhaa jira. Achi qomee gudii dhuma isaa laalla jennee duukaa buunee irraa bakka inni ga'u ilaallaa jechuudha. Hin fiigaa akkamitti bira keenya bira ga'uu dadhabne fiigaa jira. In qaana us argitanii odaanaati nan qaana argaa inni garuu qaanii ishii jedhamtu suuran jiru baatteetuma deema jechuudha. Safeedii isaa baatteetuma fiigataa jira namnis Bragau geenye zuumidhaan waraabbataa jira. Akkuma saniin jedhe jechuudha. Namoonni gaggaragaranii ilaalu. Safeedii isaa baatteetuma noo jula eessaa baay'ee seetan gibbii keessaa isa kaane noo deemaa jira jechuudha daandii. Waan isaa bakka tokkotti immoo namaaf hin dhaabne jedhu jala lafa keessa dhugaa. Noo baatteetuma. Yes. Oh, tole na jedhu ollee bina waraabadha jechuudha sirriitti. Faranjii karaan jalaa badde fakkaata. Faranjii karaan jalaa badde deemu fakkaata. Qunxaasaa uffatatee ayyaabbaa hebbuu. Ayyaabbaa hebbuu. Bakki isaan mafa godhachuudha. Maaliin mandeema bira ka'uu dadhabee no. Kuno mana daabboo ga'ee daabboo isaan fuudhaafii jira. Nana daabboo. Tokko moo lama qabdaa gurbaa? Amsaala. Kaffalataa jira kuno. Daabboo isaa fudhatee amma kaffalataa jira. Beekoo koy. Tuffisuuf ishee. Laala mucaas barsiifateera. Mucaas barsiifateera. Akka tuffisinni mucaan. Ay beekoo. Tole gurbaa. Laala. Mana keenya namni hojii malee taa'u jiru. Beekoonis kun tuffifatte daabbootti jechuudha. Abbaa eebbuu. Dubartoonni jiran immoo maaliif hidhii akkasitti nu baachifta garuu ani hojjetame sargii wannoo keetiif iddirii keessan meesti waa iddirii keetis dubbadhu reesuma kootti mee namoota warra kaaniifis fakkeenya ta'uu danda'a bar akkana kootu kagali keessa warri qilintoo jirtanii warri miseensa iddirii keenyaan taane atattamaan dafaatii miseensa ta'a
Eshi. Iddirii baay'ee bareedaadha. Tole. Isiniin jedha. Maaliif dubartoonni keessa jiranii dhiirotuma qofadha? Laakki. Iddirichi kan dhiiraa jedhama garuu haadholiinis shamarranis baay'ee keessa jira. Eshi. Kan miseensa ta'an iddirii warra dhiiraa nu wayyeedhani. Eshi. Kanaaf lamaaniif hundaa jechuudha. Daabboo maaliif tolchitan har'a walgahii qabna. Eshi. Walgahii keenyaaf afeeruuf. Namni hundumtuu dhufee nyaachuu danda'a amma daabbichi. Laakki. Miseensa warra ta'e duwwaa. Warri kaanuu dhufee nyaatu. Nyaatu. Harka koona dhukkubse daabbicha baay'ee ulfaata. Baay'ee ulfaata. Qaaruu yookiin narratti dabali. Narratti dabali. Sirratti dabala. Amma gara waldaatti nu geessisiisaa jira. Eessaa nu ba'a? Abbaa bulaala daabboo isaa gashate namoota kana keessaa seensee fiigaa jira. Haadha ishee nama dhimma hin qabne nama akkasii. Annan dadhabee dhugaa. Dadhabee deemu. Inni garuu laala daabboo isaa gashatee uummata kana keessa safeeddi isaa baattatee gara manaatti dhufaa jira jechuudha. Galuudhaaf deemaa jira. Kuda san dhaabbatee nama faana haasa'aa jira laala safeeddi isaa ukkabatee keewwatee jechuudha. Silkii keessaa immoo waan inni guuru hin beeku waan ta'e guura fakkaata laala. Silkii keessaa immoo waan ta'e guurrataa jira. Silkitti dhuma laalaa deema. As dammoo toora abbamaa jirtaan jedhaan waan inni naan jiru laala. Abba, amma ammaatu waan ati godhaa turte hunda ishii si waraabaan ture maalitti? Maaliif? Maalichuun fakkeenyuma abbaa gaarii waan taateedha. Si fakkeenyuma abbaa gaarii waan taateef. Abbaa gaarii namaan? Abbaa gaarii dhaarii taane. Abbaa gaariin jedhamu. Mana isaati fiigdee baate. Si waraabee takka xiqqoo jidduutti intarviiyuu si godhadheera. Akkasuma eessatti? Maali iddoo sanitti kootu maali diriin keessa maali minamina kootu galaan jenneeni. Eessatti? Maal sila intarviiyuu sin goone? Nirraanfatte? Abbaa cidhaa waan hin ta'eef. Amma maaltu si hafe? Bishaan bicha. Bishaan. Bishaanii fi nama. Baay'ee naafadhiis isaa amma naasofne. Yoo maasofne gargal? Uffata faa ganaan uffadhaa ganaanii mana diikoorii deema. Eeshee. Diikooriin deema. Eeshee. Uffata na warra na uffachiisan. Eeshee. Warra kopheen attidhaan warra rifeensa naa sirreessan. Warra mataa naa filan rifeensa naa filan. Eeshee. Isaan biraan deema ganaa. Ganaa bakka kan baateetu deemtu. Waanuma fe'eefuu bakka jiranitti ogummaa qaban irratti waan namatti kenname adaraa namatti kenname akka keetitti namni adaraa san bahuu qabaa jechuudha. Fakkeenya biraa immoo barumsa biraa dabarsuu barbaadan. Ani adaraa ba'aa jiramu. Oduun baanee akkasitti safeedii kee baattattee mandara keessaa daabboo kee baattattee mandara keessaa walii gadi fiiddaa. Amma warra achi jiru iyyuu jechuudha. Maalumatti fakkaataa laata? Maalidhu Muhammad fa'aa?
Si badhaasanii si geggeessuu qabu baraara. Si. Maal la badhaasuu saba waaqayyoo tajaajiluun bare lafarra miti badhaasa. Kanaaf maal jechuu geedhate maal si fadhiisu. Na fadhiisu. Fakkeenya gaarii ta'uu nu gaadha. Kanaaf nagaan oolaa jedhin ka daawwattoota keenya. Mee silkicha keessaa maal baaftaa? Ishi nagaan oolaa daawwattoota baaftee koo. Guyyaa gaarii isiniif haa ta'u baay'ee isin jaallannaa. Sagaleen kun na cufamee jira qufaan na qabee. Eeshi. Nagaan oolaa. Ciao.